Kituka wanta ati ilaaltu kuni margi ati ilaaltu magarroon ati ilaaltu kun qilleensa bareedaa ila qilleensi kun qilleensa bareedaadha beektaa asteenyee faranjii faarsi nagaanuun maaliif beektaa mukti sagartu kun hundi isaa qoricha barbaadde mukti sagartu kun hundi isaa faaya mukti sagartu kun hundi isaa faayidaa tokko malee uumamte makkanniisa aslii jira as keessa ulmaa'ee aslii jira qe'oo aslii jira qararoo aslii jira kana keessa waddeessa aslii jira akkuma jiruun ambabbeessa jira askiraa jira mukkeen kana keessa hambalxaa jira mukkeen kana keessa ibicha jira booqqoo jira mommoqqoo jira qoraasuma jira muka kana keessa waan si dhibu baarzaafiin amma naannoo kana biyya dhufe bakki baarzaafiin jiru muktinni kaan hin haphata maaliif jennaan xuuxee fi xalafa keessaa qibaatiin ni qabu maal goone dha dhaggeeffadhu waggaa 50 darbe madaabaradhaan lafa kana onsine madaabaradhaa fi baarzaafiidhaan lafa kana onsine amma bashaashaan jira yeroo ammaa kana keessa bashaashaa karaa ol galan hin jira ila waan bashaashaan fakkaatu ilaali waan naannoon bashaashaa fakkaatu ilaali naannoon bashaashaa kana fakkaatti as keessaa dhabnee nuti hiyyeessa innee sobne sitti himnee jennan dhuguma sitti hin fakkaatin jechuudhaaf hin jedhu warri sameeniidhaa isin warra hiyyeessaa jettee maqaan dhooftu kana keessatti dhalane namni kana keessatti dhalate hiyyeessaa miti qilleensuma nuu keessatti ilaalle kana nyaataa guddanne qilleensa kana nyaataa guddanne waan inni fakkaatu laaluu dandeessa amma wanni isin beekuu qabdanu qilleensi kun egeree dhaloota barate yeroo qopheeffanne qoricha dhaloota barate yeroo qopheeffanne qilleensi kun qoricha akkamii qoricha irraa kiniiniin bashaashaa jedhamu hojjetamu gomma jedhamu hojjetamu jimma jedhamu hojjetamu limmu jedhamu hojjetamu geera jedhamu guuma jedhamu qoricha wayitsi jirraa ba'a gara fuulduraatti dawaati irraa ba'a mukti kun hundi isaa dawaa biyya kanaa ta'a dawaa biraandii biyya kanaa qaba wanni nuti as teenyee Neezerlaandii irraa ajajannuuf hin jiru wanni nu as teenyee Jarmanii irraa ajajannuuf hin jiru wanni nu as teenyee Faransaay irraa ajajannuuf hin jiru mukti keenya qoricha baay'ee geera yoom gaafa nu dhaloota barate oomishanne dhaloota dinqii isaa gaafa nu oomishannee gabbaafanne qorichi biraandiin isaa naannoo kana maqaa dha'u tokko kana lammaffaa madaabaraan akka ammaa kana dhaynee bilgeetiin duroomsaan oollu madaabaraa asumaa baafachuu teenya maaliif baafanna hojjettanii biyyuma kana iyyiin lafa isaa ofitti deebifanna jalqaba dhaloonni dhufu yoollee nu dhabamne dhaloonni dhufu kanatti yaaduu qaba madaabaraa asteenyee elmaskii fi jinnii faarsaan oollu hin dandeenyu sibiilas lafa kana keessaa qabna waan beekuu qabdanu dhaloonni barate gizee ba'e madaabaraadhaaf hin barbaachisu lafa durii isaatti deebisa lafa gaafatu madaabaraan hin ragaminiin duraatti deebisa mukti keenya kun madaabaraa malee kana ta'e mukti isin agartan kun madaabaraan barbaadu hin haajomu nutu dhalootaadhaatu abbaarkaa lafa nagaa fuune madaabaraa fuunetti leeyne balleessinee agabsinee dhamaafnee qoricha Neezerlaandiidhaa fidanna qoricha Faransaay irraa fidanna qoricha Jarmanii irraa fidanna as teenyee barataan keenya inni haakimiin qoricha faranjiinaa ajajuu fidallaana ta'e malee qoricha biyya kanaa oomishee tokko gabbaasuuf miti gaafti an nama barate argadheera jedhu gaafa inni qoricha ulmaa'ee biyya keenya irraa qoricha baasee gakkenne gaafa sana meedisinii nama qoricha waa'ee qoricha barate argadheera jedhee himadha hadda dallaalan oomisha taasisa dallaala qoricha biyya faranjiinaa ajaju salaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh